kafuni akkam jirtu kabajamtoota ordoftoota keenya akkasin birro maskala waggaaf jeja amboda keesumman tokko ebba orna afrika studio keenya arwa erratti OBN tin argadde keesumman ko minister muummee dr abiyyi ahimadida angat mura qoppi keenya ti nu ordofa nu fanatura kabajamu minister muummee dr abiyyi ahimad bagana gadan gara studio keenya ti nu ustani nisinin jeda bagana gannu yiddan bagamadda ulfada egan guyya ragana isin fana gafif debi gochuf woni na dirqisis dimota ummata fitaw ifataw qabantu jiru gafinki yakajal qaba denya kana bakkata kutukko kesumattu media wasaratti ballinan namoni kan odesan dr abiyyi ahimad oromomiti kajedu tudema dr abiyyi ahimad uguman oromomiti ada oromo kesatti oromon orma barsifate moggafate oromo goda male qacce ofi namo ofi orman godu aniga dalade wogga 14 kesatti woggotan 29 wogga 30 darbif maqa oromof dimma oromof way oromof in qabsaajira amman dufe mummicha ministirata et guyyatokko mami komi akasi dageen beku OBN jalqabarrani jira oromowanantef singa gisera silengisera orumanko gafite ekem beku amme egani mummicha ministirata yasit namoni yadegu gudda burqisisu ndendenye namoni siyasa ademe injifannu fidu dendaw kallatti dan bocho hindendenye odalakasi kasani akrubatan nannaga hata umale aloniko dachi oromia kisa abba fatiko oromoda oromodu wa osontane qonnan bultota badiya kesetin deguddede bashasha ichuni ga gandas miti biyena det guddede televizhinin injuru ibsan injuru dandin injuru oromo masa qulqulluti ichun hata u male oromumani igandu wa mirkana gocha mirkana ani oromako gabbi an oromof qab of kenne qabsay jallon ko jinin jifanno fide enyumma of fide gom senjer kana akharat kasudaf bayir rakad hata o male ege dubbina kasikun kee bayina debetu jarsa tokko nanno kenya biye kenya kan dufan argaden de enyet dubbisen ture mari fakasta namni kenya wamba e wani olke etoko cabsurati tiyefata ijarun barbadu way oromummaf amma kana damane qabsofne akkamitti gaffi goda kan jedu kasen ture mali fi abanko akke carrate e oromummadu wasontan jecha gutu lama amarifan dubachun dandan akkamol tefayyake de jecho amarifan dandan armin kee lama ndubatu abbanki yegaru amar fecru mandandan wansan beku kanan itterfama guddanne gafina kasi ummanina beku manina guddise akkan qawane nan beka hata oyu male garu ada gade wante fini debi debi suwarbata jarsa kan gafan gafa wan dinqina kasan kuniko wan harametin biye kenyet kesatu ummata kenyi keset akka harata dagaga dufeeran anjedan mali yennan biye kenyet namto ko ke suqi tikotokko kioski way banannan namichu kuni halkani warabe serabe gulufaola sasabdu qaba qarshina masasaba manawarabe kota deema qalaola jedani maqaba sufi namti ko wanfoye ho jeteennan wangari ho jeteennan ho jeteere dabe fi de churra halkan gulufe warabe serabe sasabe akkata kanan qabeenyo holata jecha guddanne wan olbeen jallannu wan barede wan olbe gafa agarru kenya gochu caala dibne kanorma gona isatu guddate sirratti qaqqabe hangamma namanu kessabe mummiche ministrate wan inqabannef asgeenyetu wan si agarre fakkas gone nan jeden bayeni dinqisise yadasani jalle brawo jinga fakasnu inni mudugasa idigaru wan tokkotu badede
Mummicha ministara gaafa taatu takkas ka'e malee Oromiyaa irrattis dubbiin akkasiitu jira. Gaafa kumaadhaan maqsaan dhufu Oromoo miti. Gaafa Muktaar dhufu Oromoo miti. Gaafa Baarulaa dhufu Oromoo miti jechuun haaraa miti. Nama ol ba'ee gaggeessummaa irratti xiyyeeffatee hojjetu gargaartee akka hojiinsaa fiixaan ba'ee firii buusu caala cabsuutu baay'ata kan jedhu naa kaase. Wanti akkasii kun Oromummaa eenyumtu naa kennu narraa fudhachuu hin danda'u. Oromummaa koo bareen qabsoon uummata Oromoo gurmaa'ee tokkoomee injifannoo akka fiduuf warra qabsaa'an keessaa isa tokko. Tooftaan qabsoon uummata Oromoo fiixa ba'uu karaa kam kan jedhu warra boce keessaas tokko ana. Har'a ga'ee namoonni ani leenjise, namoonni ani qopheesse, namoonni tooftaa kanaan moona, akkaataa kanaan moona jedhee karaatti agarsiise Oromummaa koo gaaffii keessa galchuu hin danda'ani. Oromummaan koos hundaa ol kan na boonsu, hundaa ol kan na gammachiisu, Oromummaa keessaa duudhaa Oromoo keessaas isa gaarii isa bareedaa baasee uummata kaaniif mul'isuu kan itti fayyadamu itti gargaaramu alatti baay'ee kan natti dhaga'amu kan na gaddisiisus miti. Uummanni Oromoo gaaffii akkasii akka hin qabaanne nan beeka. Aadaa keenya keessas akka hin jirre nan beeka. Haa ta'uyyuu malee eega dhiwaasitti gaafa waan guddaa uumtee uummata sassaabu rakkattu kan ofii dhiibdee orma goota. Dhiibdee orma godhuu miti duudhaan Oromoo. Orma barsiifattee harma hoosistee Oromoo gochuudha. Kanaaf inni kan koo dhiigaanis seenaanis wanta akkasii kaasuuf baay'ee nama rakkisa. Dhiigaanis yoo ta'e seenaan qabsoo keessatti dabarses akkaataa kanaan kaasuuf xiqqoo nama rakkisa waan ta'eef kuni jettee bu'aan buusne kan uummata Oromoo siin fayyadne waan ta'eef ani hojii koodhaan Oromummaa koo agarsiiseen jira. OBN irraa kaasee bakka hin deemee hundatti waan bu'uura ta'u waan Oromoo ol kaasuu mul'isuu danda'u hojjedheera. Akka biyyaattis kana gochuun barbaada. Kaayyoo kana alatti hin qabu. Namaanis ati sabni kee kana sabni kee sana jechuun barbaadu. Isa natti himaa natti hima miti. Eenyummaa ofii kan beeku isa. Ani kana jedhee dhufee jennaan waan jedhe sana immoo dhugaadhaan hojiitti agarsiisuu danda'ee jennaan nama hammadhee hojii hojjechuudhaaf baay'ee rakkoo hin qabu. Kan koo baay'ee gaaffii hin qabu. Isin immoo warra miidiyaati. Kanaan dura akka carraa ta'ee abbaa koos dubbistaniittu. Biyyi koo fagoo miti deemtanii ollaa koo maatii koo uummata na guddise gaafachuu dandeessu Oromummaa namni naa kennus narraa fudhachuus hin danda'u jechuun barbaada. Tole Dooktar, mee sabboonummaan isiniif maali? Dubbiin kun keessattuu yeroo gabaabaasitti haala qabsoo uummata keenyaa joonjeessaa jiru balleessaa jiru keessaas hangafaati. Sabboonummaan gaafa hojiin sii kennamu dirqamni sii kennamu. Harka kee qulqulluu gootee hattummaa tokko malee keessoo kee qulqulluu gootee uummata kee falkanii guyyaa gaafa joortudha. Uummanni kun siyaasni isaa jijjiiramuu qaba. Dinagdeen isaa jijjiiramuu qaba. Haalli jireenya isaa jijjiiramuu qaba. Kana keessatti gaafa aangoo qabatte hojii qabatamaa hojjettee jiruuf jireenya uummata kee fooyyeessuu keessatti wanta mul'atu tokko dubbachuu bakka hin dandeenyetti gaafa kaatu sabboonaa jettee ofii maqaa haaraa baasuun baay'ee nun fayyadus nun barbaachisa. Sabboonummaan hojiidha. Uummanni Oromoo saba bal'aa, saba guddaa, saba duudhaa addaa qabu, sirna gadaa uumee namoota sabaaf salphanii baay'ee barsiisuu hammachuu kan danda'u akka saba xiqqootti warri xiqqoo xiqqeessanii jiraachisanii jiru. Sun diigamuu qaba jennee qabsoofnee jirra, diigamee jira. Kana booddees Oromoo irratti deebi'uu hin danda'u kun. Ni jalqabaati kun. Kun garuu kan dhumaa miti. Ammas Oromoon godoo keessa jiraata. Ammas Oromoon caammaa malee miilaan deema. Ammas Oromoon waan barbaade filatee nyaachuu bira hin geenye. Dinagdeedhaan jijjiiramuu qaba. Hojjechuu qabna. Hojiidhaan Oromoo jiruuf jireenya isaa fooyyeessine nagaa argatee oolee buluu akka danda'u amma qaqqabsiisnutti akkasuma alaalummaatti feesbuukii irratti sabboonaa jechaa dubbachuu nuun ta'u. Qabsoo hin jalqabne malee hin xumurre. Hojii baay'eetu nurraa eegama. Naannoon keenya misoomuu hin danda'a. Nama hojjetu dhabe. Hattuutu baay'ate. Kan sobutu baay'ate. Kan ofiif qabsaa'utu baay'ate. Kana keessaa baanee uummata keenyaaf joorree amma hojjennutti sabboonummaa feesbuukiin nuun fayyadu. Sabboonummaan Oromoo fayyadu hojiidha. Qonnaan bulaa keenya jiruuf jireenya isaa fooyyeessu, qonna hammayyeessu, barattoota keenya barumsa dhugaa baratanii, dadhabanii, irriba dhabanii
saayintistoota haaraa haaraa akka ta'an gochuu. Daldaloonni keenya kan isaanirraa eegamu qulqullinaa hojjetanii gibira mootummaa kaffalanii qaabbaa qabeenyaa guguddaa uumuu danda'u hundaa ol Oromoo baratee hojii dhabee rakkatu kan hojii qabsiisnee jiruu isaa irratti waan qabatamaa fiduu amma dandeenyutti Oromummaa dagaagsinee addunyaa isaa mul'isnutti akkasumaan jechaan sabboonummaan fagoon hin geessu. Wanti guddaa garuu isa sabboonaas isa sabboonaan taanes isa Oromoos isa Oromoon taanes seenaan calalee adda baasa. Oromoon waan hin jirre barbaachuu keessa rakkachuu hin qabu. Kanaaf jecha tokkoon sii kaasuu barbaada. Barattoonni lama hiriyoodha. Hiriyoota lama ta'anii barumsa barachaa oolanitu xiqqoo qe'ee keessa turu. Namoonni kaan barsiistonnis barattoonnis ba'anii deemu. Yeroo gara bakkeetti ba'anii hoolota sadii argatu. Argataniitu ijoolleen kun mari'atti. Yaa ijoollummaa keessa dhabnu geetamu jedhamani. Mari'ataniitu qalamii mana barumsaa keessaa fudhatanii guguddisaniitu hoolaa tokkoffaa irratti lakkoofsa tokkoffaa barreessu. Tokko jedhanii barreessu. Isa lammaffaa irratti lama jedhanii barreessu. Isa sadaffaa irratti afur jedhanii barreessu. Qalamii diimaa guguddisanii kana hoolota sadii mana barumsaa keessa galchanii itti cufaniitu deemu. Gaafa ganama barsiistonni mana barumsaa dhufanii fooliin mana barumsaa jijjiiramee jira. Maaltu uumame jedhanii gaafa babbananii barbaadanii hoolonni finca'anii waa baay'ee godhanii manni babbadee jira. Kana booda hoolaa tokko gaafa argan lakkoofsa tokkoffaa qaba. Kan biraa gaafa argan immoo lakkoofsa lammaffaa qaba. Kan biraa gaafa argan lakkoofsa arfaffaa qaba. Barsiistonni kan arganii isa manni xuraa'ee ajaa'isan dagataniitu hoolaan sadaffaa badee jiraadhan. Hoolaan sadaffaa badee jiraadhanii barbaachutti galan argachuu dadhabanii sana booddee barattoonni dhufan. Barattoonni gaafa dhufanii barattootaa wajjin qe'ee mana barumsaa sana guutuu sakatta'aa barbaadaa oolan. Hoolaan sadaffaa badee jira. Kun tokkoffaan jira, lammaffaan jira, arfaffaan jira, sadaffaatu badeedhanii. Ijoolleen barreeffama sana barreessan jiru, lamaan dhufanii jiru. Woo dubbatanii adamamuuf deemu. Akka nama hin beekne warra hin beekne wajjin guyyaa guutuu barbaachaa oolan. Hoolaan sadaffaa sun hin jiru, jalqabuma irraa hin jiru. Yaada hin jirreedha. Yaada hin jirre ta'uusaa namni baay'een hin beekuuf barbaade. Warri beekus immoo waliin barbaade. Warri beekus dubbatanii dubbicha sirreessu badii ofii amananii irraa barachuu dhiisaniitu akka hin beekne ta'anii warra hin beekne wajjin barbaachuu keessa deeman. Dubbiin Oromummaas kana, dubbiin sabboonummaas kana. Waan hin jirre barbaachuuf cinqamuun barbaachisaa miti. Sabboonummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Oromummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Kun waan jiru waan mul'atudha. Kana dhiyeessiteetu waan hin jirre barbaacha keessa yoo deemte akka hoolaa sadaffaa sana jooraa ol taalatti argachuu hin dandeessu. Hin jiru ka. Warri beekanis jiru amma callisanii wajjiniin sabboonaa, wajjiniin immoo Oromoo miti Oromoo warra jedhanis jiru ammas. Akkuma hoolaa kanaati. Oromoon kana keessa jooruu hin qabu. Sabboonummaa hojiidhaan, Oromummaa hojiidhaan jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruuf Oromoo dagaagsuu keessatti mul'isudha wanti guddaa. Isa immoo gochaa jirra. Kan ammoo seenaan hin baasa kan jedhu amantaa guutuu qabna. Dooktar Abiyyi, kan biraan wanta ka'utu jira. Dooktar Abiyyi Ahimad Oromoo ganee jira. Nugate warra jedhantu jiru. Garee jedhantu jira. Isa kan akkamittiin ilaaltan seenu. Dhuguma Oromoo gantani? Egaa gaaffichi Oromoo gante ta'uu hin malu. Of ganteedha kan ta'uu qabu. Namni of gane immoo biyyaafis hin ta'u, maatiifis hin ta'u. Oromoo gantee osoo hin taane kan ta'uu dhaqabu of ganteettaa biyyas ganteettaadha. Kun immoo hojii hojjechaa jirtu, hataa jirta, biyya kana jijjiiraa jirtu akkaataa kanaan ibsamuu qaba. Waan qabatamaa ta'een ibsamuu qaba. Namoonni Abiyyi Oromoo irraanfattee dagate jedhanii kanaan dura Oromoo waan ta'aniif duwwaa biyya keessa taa'uu warra hin dandeenye biyyatti deebisee maatii isaaniitti deebisee qe'ee isaaniitti deebisee dachii isaan irra dhaabbataniitu waa'ee kana dubbachaa jiru. Anaaf kun injifannoo guddaadha. An kan injibbaa ture osoo Oromoon Oromummaa isaatiif Oromoo waan ta'eef biyya keessaa baqatee biyya keessa jiraachuun ulfaatee rakkanna sanatu
jijjiramuu qaba jedhee hin qabsaa malee eegaas deebi'e booddee Oromoon saba bal'aa saba guddaa waan ta'eef yaanni isaa waan tokko ta'uu dhiisuu danda'a. As ga'ee dubbii akkasii gaafa kaasu an akka injifannootti hin ilaala maaliif qe'ee keenya keessa jirra wal komachuu wal amachuu wal qeequun rakkoo hin qabu kan rakkoo qabu namni qe'ee ofii keessa jiraachuu gaafa dadhabuudha isa immoo qabatamaan jijjiirree jirra jechuudha. Lammaffaa yeroo baay'ee meebiyaatis leenjii baay'ee yeroo hin kennu hirmaatteetta rakkoon inni guddaa akka Oromootti kanaan dura ture kanaan baay'ee leenjisaas barsiisaas ture yaanni keenya yaada mo'aa ta'u yaada mo'aa qabaachuu baannaan yaada mo'omaa qabaatte qabsooftus mo'uu hin dandeessu. Maaliif injifannoon sammuu keessa jira namni sammuunsaa mo'ame aarsaa kaffaluu danda'a hiriira nagaa ba'uu danda'a wacuu danda'a injifannoo fiduu hin danda'u qalbiin keenya jijjiiramuu qaba. Yaadattaa akka Oromiyaatti bakka baay'eetti kan leenjisaa ture qalbii keenya hajijjiirru nuti qabsaa'uuf osoo hin taane mo'uuf uumamne injifachuu qabna kan jedhu. Ajandaa guddaa kaasee leenjisaas dubbachaas tureera. Ammas akkamitti injifannaa kan jedhu tooftaa irratti injifannoon karaa kamiin dhufa kan jedhu garaagarummaan guddaa jiraachuu ni mala. Oromoon waan lamaan beekama. Tokko hacuucamuudhaan saba guddaa uummata bal'aa ta'etu hacuucamee dhiibamee mootummaan abbaa irree waan qabu hunda dhabsiise aadaasaa eenyummaasaa afaansaa dachiisaa dhabsiise. Garboomsee jira kanaan beekama. Lammaffaa saba sirna gadaa uume hammachuu beeku qooddachuu beeku biyya ijaaruu beeku ta'uu isaatiis hin beekama seenaa keessatti. Seenaa Itiyoophiyaa hunda qoratte Oromoon biyya ijaaruu keessatti gaheensa baay'ee olaanaadha. Ani isa itti dhiibamne isa itti hacuucamne umrii koo guutuu kennee qabsaa'ee injifadheen jira. Anaa jiruu kana booddee Oromoon hacuucamuu hin danda'u. Amma xiyyeeffannaan koo isa kaani Oromoosa hammataa Oromoosa jaallataa Oromoosa kan dadhabe cimsu kan abbaa dhabe yetiima guddisu isarra hin jiraanne. Oromummaa waan ta'eef Oromummaan dhugaan hojiidhaan mul'achuu danda'u isa waan ta'eef. Kun namoonni har'a hin galleef oolee bilee akka galuufi danda'u naa gala. Sila waa'ee OBN kaasaa turre. Yeroon OBN keessatti isin wajjin hojjadhu gaaffiin koo maal ture afaan Oromoo nuun ga'uu afaan Amaaraa nuun ga'uu gaanfa Afrikaatti ba'uu qabna Sumaayeetti dubbachuu qabna Keeniyaatti dubbachuu qabna Suudaanitti dubbachuu qabna sababni kun saba guddaadha akka Afrikaatti baramuu qaba kan jedhu kan hin kaasaa ture maaliifi Ingiliz biyya xiqqaadha akka addunyaatti afaan ishee afaan waliigalaa kan ta'ee jiru addunyaa guutuu afaan ishee barsiifatte. Kun hanga amma Ingiliziin jirtu dadhabdeetti Ameerikaan jira Chaayinaan jira kan ishee irraa barateetu afaan Ingiliz afaan ofii godhate Afrikaa keessa biyya baay'ee addunyaatti biyya baay'ee afaan Ingiliz afaan biyyaa ta'etu hojiirra oolaa jira nus immoo isaan gargaaramuuf tattaafachaa jira. Akkuma kana namni aadaasaa eenyummaasaa babal'isee barsiisu hin barama seenaa keessattis bu'uura guddaa kaa'ee waan darbuuf. Tooftaan amma Oromoon Oromoo jedhee isa kaan hammachuu dadhabee adeemu suni Oromummaa miti. Oromoon Oromoof qabsaa'oo ta'e eenyummaa ofiitti deebi'uu qaba. Eenyummaan ofii hammachuudha, jaallachuudha, qooduudha, guddisuudha. Haadholiin Oromoo harmoo ofii horsiisanitti ijoollee guddisu. Guddisuu duwwaa miti. Akka mucaa ofiitti dhaalchisu Oromoon kana. Kana dagaagsuu baannaan Oromummaan siin gallee Oromoof qabsaa jechuun soba. Oromummaan kana kan hin hojjechaa jiru isa kun seenaa keessatti mul'ata. Oromoo ganuu hin danda'u. Oromoo ganuu jechuun of ganuudha. Oromoo ganuu osoo hin taane hojii qabatamaan gaaffii Oromoo deebisaan jira. Jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruudhaaf halkanii guyyaan jooraa jira. Kun immoo oolee bulee akkuma OBN kan hin mul'ata. Yeroo OBN hin ijaarus arraba baay'ee, qorannaa baay'ee, dhiphootan jedhanii turani. OBN ijaaruun dhiphummaadha jedhamee turre. Kun amma kan galataa ta'e hojiin kabajaa jirra. Hojiin kaanis oolee bulee firii buusaa akkaataa kanaan hin ka'in amanuun dubbachuu osoo hin taane hojii qabatamaa agarsiisanii jiruuf jireenya maatii tokkoon tokkoonsaa jijjiiruu dandeenyaan akkaataa sanaan Oromummaan kan dhugamuu danda'u anis kan hin gochaa jiru kana.
kunimmo dubbinsa dubbiyeroti inuma mullata olebule kambran doktor abiyyi federalizmi digeti sirna duri debisuf dema kanjeru lenjira doktor duma biye Itiyoophiyaa kana gesa federalizmi dugan turera isine duguma federalizmi diga jirtu gafin kunis gafi jalqaba oji walat hidata jalqaba sirna federalizmi Itiyoophiyaa kes jiranna malif qabsof nenuti sirna federalizmi Itiyoophiyaa kes jiranna malif OBN banun dibumate sirna federalizmi Itiyoophiyaa kes jiranna malif nanno oromia gali ofisa sabbete misomo fi ugum surakate sirna federal jiranna qabsaun kenge dogongora yechoda jalqaw marra oromon akasit finchile arsa kafale qabsaun sa dogongora jechu namon yarra sirna federal diga mu fijere jani warra sirna federal dige biye kana qoqode bita ture ojinin abatan kunisi jalqaba qabsaun kenge dogongora jani cepo fachu qab oromia kambulchato en isafagodi sid en mega jidjo jalqabne ogana kenya filachun dandeñu filanne qoratamne jirra ogana na oromia tabni ken adiol filate kana ogana ko edetu esun dandeñu madoyin qorata soba sun federalizmi hin turre sojirate qabsun barbakisan turre sun federalizmi maqata turre amma sa dugafi dajir fakken nanno sidama fudan nanno sidama nanno te embule jede qabsae finchile ijolle me qaf me katdume wogga me qabsani sirnisun gafin kun gafakaw hirruguta hinida hinajjesa ukkamse tambiza harro oromon hinaggefata carra kenna kara demokratwaten ummanisun mirga ofi fedisa mirkane sejira federalizmi chunkana yero dufnu nanno sagal amma nanno kudan tejira ittu cimajira mo diga majira kun tokko lamaffa federalizmin dugomu kan dandaw heremotu marat heremotu ma hankina kam yuwa qabatu male heremotu ma hankina sa sirna sa tinjijirt amma sirrawt mo isan gargaran te tojjet bakka barbadut heremotu ma kasa bakka barbanet heremotu ma darbanta inna sirna federalizmi cimajira OBN projecti shaggar demilaw danda sabaf sollemi yerojel qabatif maqasani akkabadu haqamu indendenye tikenye bunaken abne mesha gara gara kana ada kenye ibsu nyata kenye ibsu akkan benne akarat bifa addatin ojjechisne shaggar gubbal abne jira demani laluda amma sirna federalizmi cimajira federalizmi garu olantumma worra bahir rejimse worra kana cucu hingonu isa dugafinna sa olkitumma sa demokrasi isa sirni gada dubatu sanafin isa gocha jirra federalizmi akawdu fuanti addawanti goni sinjiru wo akas namon shakkan jiratani simmo dubbin sa hami komita onqab mali ibsama jadani kasu qab amma oromoni OBN ibs banachu hindende su qoratama ture harro nanno barbade akbarbade amma motumma arrasu turbachanjiru kam tu sirna demokrasi sirna federalizmi te etu ummani kenya fedif yadasa akbarbade ibsacha jira kanjir ummani hundin beka kuni qabson akasi kun injifachu ndando qabson ugarat ndawu dabbe qabson ugarat ndaye tofta kae tofta san ugomsuf kayo gara gara ummate hojjechu ndandeñ injifachu ndando kanati kananduras rakkanne kan durre kayo gudda qabna akata kayon sudu gomu dende muhim bennu wan barbakisan tane kasabane kanaf injifachu ndan amas injifachu ndandam injifachu duga qabachu qabd injifachu lapenke kulkulu taw qab injifachu rabbi si wujin dabachu qab so budan ummate gowum sudan akata kanan alem sademam agenda guya guya omu dendamale injifachu duga fi ndandaw kunis soba soba qabatamanitimmo namni si wujin dabate durgom si wujin way dubbi kana kase morme si amansi su dando sinjuru soba wante me docteur kabiran afano romo bura qab so romoti docteur abiy ummat romo o bakabu biya gegesu male ummat romo bakabu kanafi way afano romo malirajira gamabratin mo worri romo ni sim fayeram no rajiran tujuru
Mee kan akkamitti na ibsitu? Egaa rakkoo Oromoo abbootiin keenya hubatanii bara baay'ee qabsaa'aa turanii jiru. Kan akka Haayilee Fiidaa Oromummaan akka dagaaguuf qubee afaan Oromoo kan barreesse, kan akka Baaroo Tumsaa qabsoo uummata Oromoo dagaagsuudhaaf kan qabsaa'e, aarsaa kan kaffale abbootiin guguddaa jiru. Namoonni baay'ee amma haaraa makachaa jiran kun hojii godhatanii qabsoo uummata Oromoo sirnaan hubatanii osoo hin taane hojii godhatan. Fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu qaba kan jedhu barreeffamaan yaada waltajjii irratti dhiyaatuun adda duree ta'ee kan dhiyeessaa ture ana. Biyya alaa taa'ee miti maqaa koo jijjiiree maqaa namoota biraatiin barreessee miti isaan fuuldura dhaabbadheen qabsaa'aa ture. Afaan kun afaan federaalaa haa ta'uu gaafa jennu Oromoo saba kaan caalaa hunda caala jechuuf miti. Isa miti yaadni keenya. Jibuutiin afaan lama fayyadama. Eertiraan afaan lama fayyadama. Suudaan akkas fayyadama. Inni keenyaa akkas fayyadame rakkoon samaa innidha. Oromeef naannoo sinca'a biyya sinca'a. Oromeef Keeniyaa keessatti dubbatama. Oromeef amma ta'e Sidaamaa Hadiyyaa keessatti dubbatama. Beenishaangul keessatti dubbatama. Gaambeellaa keessatti dubbatama. Tigraay keessatti Raayyaatti dubbatama. Amaara keessatti dubbatama. Bakka deemteetti bakka Oromeef hin dubbatamne hin jiru. Kanaaf Oromoon waan addaa waan ta'eef osoo hin taane uummata bal'aa waan ta'eef isaaf mala afaan kun osoo babal'ate biyya kana dhaabuu ijaaruufis gatii qaba kan jiru amantaa guutuu qabna. Heera mootummaa irratti kan taa'ee jira. Kana poolisiidhaan mootummaan federaalaa poolisii baasee jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uusaa poolisii baasnee jira. Poolisii baasuu namoonni akka injifannoo xiqqaatti ilaalanii hojii ni yoom jalqabamee akkaataa kamiin akka dhumu warra hin beennedha. Poolisii baasu duwwaa miti kaabineen sagalee guutuudhaan murteessee mirkaneessee sagalee guutuu mirkaneessuu dhiisitii gaaffiin kun gaafa ga'u uleen nurratti bu'aa ture kanaan dura warra hin beennetu waa'ee seenaa kana kaasa. Ani maalan beekaa hojii koo hunda keessatti waan guguddaa yaadaa xiqqaarraan jalqabaa suuta isa guddaa mirkaneessuudhaaf adeema. OBN akkasitti uumame gaafa OBN uumamu kaameeraan qabnu anteenaan qabnu. Akka xiqqootti daqiiqaa 30 sa'a tokko jenna jalqabne amma kunoo ofirraa dabarree warra kaan hammannee kan warra kaanis dabarsutti gallee jirra. Afaan Oromoo poolisiidhaan mirkanaa'u isa duwwaa miti. Maalaan guyyaa guyyaadhaan hojii nuyi hojjedhu Amaareffaaf Oromeeffaan dabarsaan jiru muummichi ministeeraa Oromeeffaaf Amaareffaan barsiisuun aadaa haaraa barsiisuu miti wanta akkasii baramee jira Itiyoophiyaa keessatti aadaa barsiisaa jirra. Afaan kana lamaaniin ergaa dabarfachuun namni kaan Oromeeffaan ergaan darbuu akka qabuus akka danda'amus akka amanu gochaa jirra. Isa duwwaa miti. Sagantaa kee har'aarratti namoonni naannoo garaagaraa dhufan hooggantoonni kabajamoo obbo Galatoomaan jenne afaan Oromoo dagaagaan jiru kun ta'ee beekaa dhageenyee beennaa kan dhageenyee hin beennu kanaan dura kan ture keessummaa waamneetu naannoo biraarraa. Keessummaa jecha afaan keenya dhiisnee afaan jaraan dubbanna. Amma keessummaa waamne afaan keenyaan dubbanna afaan jaraatiinis dubbanna jarris afaan keenya shaakalu. Kanatti ta'aa jira. Gaaffii kana waggaa 10 booddeen gaafadhu. Gaaffii kana waggaa 20 booddeen gaafadhu. Yeroo OBN'iin uumamu namoonni baay'ee hin cabaa, eessayyuu hin ga'u, dhaabaa, dhiibboon hin jedhanii jiru. Har'a garuu nu gargaaraa jechaa jiru. Kan poolisii kanas akkasuma. Wanti akkasii kun abjuu duwwaadhaan miti. Hojii barbaada. Hojii guyyaa guyyaa barbaada. Aadaa jijjiiruu barbaada. Sirna jijjiiruu barbaada. Kana keessatti kan dhugoomuu danda'u. Kanaaf sirna barumsaa keessatti hojii guddaa hojjechaa jirra. Hojii guyyaa guyyaa keessatti odeeffannoon afaan kanaan akka darbu gochaa jirra. Namoonni kan afaan kanaan gargaaramuun seenaa uummata Oromoo baruun kabaja ta'uusaa akka baran gochaa jirra. Kun oolee bulee bu'aa akkamii fida kan jedhu walumaa ilaalla. Hin jiraanna waan ta'eef rakkoo hin qabu. Gaaffii afaan Oromoo kaasneerra seeraanis deebisaa jirra. Hojii guyyaa guyyaatiinis mul'isaa jirra. Oolee bulee hin mul'ata naannoleen baay'ee afaan Oromootiin barsiisuuf qophaa'aa jiru. Ajajnee miti. Dhiibbaarratti qaqqabsiisnee miti. Oromoo wajjin waliin jiraachuuf aadaa isaa eenyummaa isaa baruun barbaachisaa waan ta'eef. Kanaaf dubbiin akkasii kun guyyaa tokkoon
waamir kana wadandaw miti gamo kana jaru war baddet guyya tokkon ka awundandeesu yero barbaada yare go gudda kasis guyya tokkon dugomso indandam afan oromo afan federala hata weni gafi kasun biye yakkature keset polisi dan dugomsun jifanno gudda dan kanisimmo hogeta majira mullachas jira qabata manisimmo anta taw hundikeny algu boriftan algin wantef bayena mayaddesu kara gaayira jira ademsas bayena magamachisa buura qabate seera qabate hoji guyya guyya mullachas jira inu mata kana dabu kan dandaw jira e yadu gamakotin jijiramni kun gufate rawa jidantu jiru darbe darbe bakka tokotokot jijiramni gufate rawa jidan akkanama jijirama kana ogana jirut isin kanaratti waragana maljettu jijiramichi isatti beeku jijiramichi gufachu sa kan beektu jijiramichi ke so jiratte duwad tokofa manni balla romo sabni kun akkawbatu kanin barbaadu ufatin jijirama kana ufati motu mota kana andra waji wolin fakkatu mootummaan dalgii gaafa dhufu hoggantoota ayisillaasee ministeroota jeneraalota isa ajjeesu ajjeese isa hidhu hidhee isa ari'uu ari'ee shaalaqaa gaditti gurmaa'etu mootummaa ta'e. Booddee mootummaan addawaayii gaafa dhufu dalgii guutummaan guutuutti balleesse bittinneesse oomaa waraanaa ofii qabate mootummaa ofii ijaarrate. Mootummaa ofii ijaarrachuu duwwaa osoo hin taane Oromiyaa bulchaa ture. Salamoon ximoo bulchaa ture namoota keenyaa wajjin ta'e kibba bulchaa turani sumaalee bakkuma hunda naannoo hundatti nama qabu bulchaa turan humna ofii ijaarratanii dhufaniitu bulchaa turan nuti yaada qabanne iskibirtoo qabanne tumoone gaafa gallu sirna jiru jijjiiruu dhiisiiti eegumsa keenya eegumsa nu eegu jijjiiruun fala ture eegumsa ana eegu oromoon tokko keessa waan hin turreef. Amaari tokko keessa waan hin turreef isuma jijjiiruu nuuf ala guddaa ture biyya jijjiiruu dhiisiiti ani hunda diigee miti kan inni ijaaraa jiru isa jiru qalbii jijjiire isa jiru barsiiseen sirna uumaa jira sirna amma jijjiiramni kun itti deemaa jiru kana malee uumaa waraanaa kan ofii keenya ijaarranne caasaa ofii keenya ijaarranne naannoo hundarratti nama keenya keenye waraana keenya keenye kan hojjechaa jirru kun garaagara waan ta'eef adeemsaas garaagara inni keenyaa kun dadhabuu barbaada yaaduu barbaada. Tasgabbii guddaa barbaada yeroo fudhachuu barbaada akkaataa kanaan adeemsi adeemaa jiru jijjiirama kana jalqabnee qabsootti gaafa gallu caalaa dhibbeentaa baay'eetiin caalaa jijjiirama guddaa fideetu bu'uura guddaarra ta'aa jira yeroo jalqabnu kaayyoon keenya kan ture inni jalqabaa warra abbaa hirree warra uummata keenya hacuucaa jiran kana diiguudhaa. Hin diigna jira diignee aarsaa kaffallaadha har'a hidhamtu bo'a hidhamtu sodaachisan sunu hordofan hin duunaa hin dhiisnu jennee itti fufne miti kaayyoon keenya jala kana aangoorraa kaasuu malee mootummaa biraa uumuu amma jedhutti kan deemus hin turre warra oromoo hacuucaa turan warra sabaaf sablammii Itiyoophiyaa hacuucaa turan kaasnee jirraa injifannoo guddaadha kun kana gochuu miti yaaduun yakka ture. Anaan qorachaa turan muummicha ministeeraa ta'uu barbaadda jedhamee qorannaan taa'ame qoratamaan ture yaaduun hin danda'amu ture kaleessa muummicha ministeeraa ta'uu yaaduun yakka jedhamee qoratamaan ture sun jijjiiramee jira isaa oloo sirna jijjiiruun institushinaaliidha jalqaba yaada barbaada yaada haaraa fakkeenyaaf hoomaan waraanaa biyya keenya kan akkaataan itti ijaaramaa ture dhaaba tokko saba tokkotti akka tajaajiluuf kun jijjiiramee biyya guutuu akka tajaajiluuf jalqaba. Isa jiru qorachuu qabda baruu qabda booddee isa haaraa barreessuu qabda leenjisuu qabda adeemsa akkasii barbaada dippiloomaasii irratti adeemsa keenya jijjiirree jirra uumaa waraanaa irratti jijjiirree jirra ikoonoomii irratti jijjiirree jirra gama hundaan haala ture rakkoo ture qorannee adda baafannee isa sirnaan jijjiirama uumuu danda'u bu'uureffachuu danda'u moo hojjechaa jirra ammoo namoonni baay'ee. Alaalatti aangoo hawwu alaalatti fedhii isaanii mirkaneessuuf humna qaban hunda fayyadamanii hojjetu garuu dhaamsi koo qophaa'uu barbaada qophii malee wanti dhufe hundi rakkoo qaba waa hunda qophooftee yaaddee ittiin adeemtu taanaan gaafa dhufee sirka kufu galatti deemtu wallaalta namoonni hawwii qaban hawwiin kun akka cabuun barbaadu akka baduun barbaadu hawwiin kun garuu qophiidhaan hojii guyyaa guyyaadhaan
bu'uura guddaa godhachaa dhufuudha baannaan. Hawwiin sun gaafa dhugoom namichi kan dhugaa osoo hin taane sabasaas dhaabasaas kan qaanessu ta'uu danda'a. Amma namoonni bakkee ta'anii akkaataa kanaan qeeqan boriftaan carraa argatanii gaafa dhufan hin laalla. Gama keenyaan kan yaadne caalaa fakkeenya baay'ee kaasuu hin danda'a. Gaafa masaraa mootummaa galu miindaa kaffaluu hin danda'u. Gaafa masaraa mootummaa galu qabeenyi biyya kanaa akka walii galaa biliyoona dolaariitiin 87 ture. Gaafa masaraa galu galiin nama tokko nama dhuunfaa 800 fooyi ture. Haala gama dinagdeetiin kan 87 ture qabeenyi walii galaa biliyoona 100 caalee jira. Gaafan galu liqeeffachuu hin danda'u Itiyoophiyaa liqeeffattee biyya deebisuu hin dandeenye jedhama. Amma liqeeffachuu dandeenya. Miindaa isa jiru kaffaluu miti miindaa baay'ee fooyyeessinee jirra. Pirojektii haala jalqabu duwwaa osoo hin ta'e isa jiru kumaatamaan finnee jirra. Kan Oromiyaas hin beektu. Gama dinagdeen seenaa guddaa hojjenne gama dippiloomaasii seenaa guddaa hojjenne. Pirojektiin hidha Abbayyaa du'ee ture. Fayyisnee kunuun amma mormiin bishaan qabachuu dhiisu miti. Pirojektii dudduu kan akka kana warshaa shukkaaraa fudhachuu dandeenya. Industiriyaal paarkii fudhachuu dandeenya. Pirojektii baay'ee kaasuu nan danda'a. Kan du'e fayyisnee hojiitti jijjiiraa jirra. Jijjiiramni kun biyya kana hambisee jira. Jijjiiramni kun akka jarri hin jirru taanaan biyyi kun hin diigama jedhanii dubbatan sana akka hin taane dhugoomsee jira. Biyyi kun hin diigamu. Biyyi kun kan isa qabee jiru waan mul'atu duwwaa miti. Kan hin mul'annees jira. Sammuunis jira. Aadaan jira. Dhudhaaleen garaagaraa jiru. Akka jarri yaadan sana gaafa barbaadan tokko kan ta'u gaafa jarri hin barbaadne immoo kan diigamu akka hin taane qabatamaan agarsiisnee jirra. Bu'uura qabatee bifa addaatiin deemaa jira. Kanammoo addunyaa guutuutu mirkaneessaa jira. Addunyaa guutuutu dubbata. Fakkeenya fudhaa Itiyoophiyaa irraa akka jiraatu jijjiirama fidaa kan jedhu addunyaa guutuutu dubbata. Inni keenya maaf rakkata? Isa gaa oollee bullee seenaa keessatti ilaaluudha. Itti fayyadama miidiyaa hawaasaa duudhaa Oromootiin wal qabsiistanii keessumattuu bakka tokko tokkotti maqaan balleessiin daangaa darbe yeroo barraa'u hin argina. Dooktar Abiyyi Ahimad akkuma arganitti barreessuutu jira. Kana duudhaa saba Oromoo qabu waliin wal qabsiistanii akkamitti ilaaltu? Isinis yeroo baay'ee deebiin yeroo kennamu isin argamu dhugaa ta'ee soba ta'ee wanti irratti dubbatamu hin jiru. Isin isa kana akkamitti ilaaltu? Kun gaaffii baay'ee gaaffii murteessaadha. Kanaaf garuu deebii sii kennu godhuratti xiqqoo dubbatti deebisuun barbaada. Jalqaba muummicha ministeeraa ta'uu yaadinaa. Muummicha ministeeraa ta'uun isin hin maluu, isin hin dandeessanii, isin bitamuuf malee bituuf hin geenye, isin dhiphummaa qabdu, ilaalcha gadaantummaa qabdu, hin dandeessanii bara jedhamu keessatti barreeffama tokkoon argadhe dubbise. Sanattuu aangaa irraa anaa fi humna ta'ee na qabee deemaa jira. Barreeffamni sun Maandeellaa wajji wal qabatee barraa'e. Maandeellaan barataa kan ture seera barachaa ture yeroo dargaggummaa. Gurraachi bara isaa keessatti seera barachuun baay'ee kan barames miti kan barbaadamus miti. Barsiisaan adiidha. Maandeellaan arguu jibba kutaa barumsaa keessatti. Guyyaa tokko Maandeellaan namichi kun akkasa jibbu beekaa kaafteeriyaa kan mana barumsaa sana nyaachuu gaafa deemu. Barsiisaan sun bakka tokko taa'ee jira. Maandeellaan itti hiiqeetu gara teessoo isaatti deemeetu taa'ee nyaata isaa fidatee nyaachuu barbaannaan piroofeesarri sun waan tokkotti dubbate. Mistar Maandeellaa jedhe, obbo Maandeellaa jedhe, maali booyyee fi simbirroon waliin ta'anii akka nyaachuu hin dandeenye hin beektuu jedheen. Egaa namichi kun booyyee fi simbirroo gaafa jedhu booyyee eenyuun jechaa akka jiru simbirroo eenyuun jechaa akka jiru ifa. Maandeellaan daqiiqaa tokkoof dhaabbateetu yaade. Yaadetu dhugaa keeti piroofeesar jedheen. Booyyee fi simbirroon waliin ta'anii nyaachuun sirrii miteedha. Garuummoo jedhe simbirroon balalii waan dandeessuuf bakka ishee jijjiirrachuu dandeesse eetu bakka isaarraa ka'eetu bakka biraa taa'e. Maal jechuudha? Atillee anaan booyyee naan jechaa jirta. Booyyeen si'aan simbirroodhaa jedhee deeme jechuudha. Namichi kun baay'ee aare. Baay'eetti dhaga'ame yeroo biraa haaloo kana ba'achuudhaaf yeroo fudhatetu itti yaade guyyaa tokko kutaa keessatti barattoonni hundi bakka jiranitti Mistar Maandeellaa gaaffii tokkoon si gaafadhaa jedheen
Nagafadda professor jedhee deebisee Mandellaan dargaggoo yoos. Maal jedhee gaafata karaa irratti qarshii kun tala tokko yookaan immoo qarshii kun tala tokkoof beekumsa kun tala tokko wal bukkee taa'anii osoo argatte isa beekumsaa fudhattamoo isa qarshii fudhattaa jedheen. Mandellaan kun gaaffii maalii qabaa isa qarshiin fudhadhaa jedhe. Proofeesarri kun baay'eetti kolfe. Maaliif beekumsa dandeettii mala dhiisteetu qarshii fudhatte jechuuf kolfaga. Kolfeetu ani jedhe isoon bakka kee ta'e qarshicha hin fudhadhu jedhe. Beekumsa barumsa sana fudhadhaa mala sana fudhadhaa. Malli suni qarshii uumuu waan danda'uuf isan barbaada malee qarshiin fudheetitti kolfeetu kofalchiise. Mandellaan kan kee sirriidhaa kan koo sirriidhaa jedhe. Proofeesaricha akkamitti jennaan namni kan qabuun barbaadu isan qabaannee barbaada. Ani beekumsa nan qaba, bilchina nan qaba, sammuu nan qaba, qarshiin dhabe. Ati immoo beekumsa nan qabdu, waan qabdu sitti fakkaata, qarshii immoo qabda. Isan qabne sana fudhatte, amaluma namaati waan qabuun fudhatu isan qabne fudhata waan ta'eefini qarshii fudhedhe. Lammaffaa ajjeese jechuudha. Inni maal jechuu isaati? Beekumsa nan qabdu, wallaalaadhaa gurraacha jedhee cabsuuf, hin yaadin jechuuf, wallaalaan si'aan wallaalaa mise isatti deebise. Namichi kun yeroo kana baay'ee aareetu guyyaa tokko kutaa keessatti qorma kenna barattoota hundaaf. Qormaata sana gaafa deebisanii maqaa isaaniitiin qormaata waraqaa isaanii deebisaaf. Gaafa deebisuu kan Mandellaa irratti idiyeet jedhee barreessa doofaa wallaalaa jedhee barreessetu itti kenna. Mandellaan taa'ee ilaaleetu baay'ee gubate. Yaadeetu piroofeesar jedhe waraqaa koorratti maqaa keessan barreessitaniitu. Qabdii kun moo kaawwatu danda'eedha. Namichi maraate amma inni arrabsuuf doofaa idiyee jedhee barreesse maqaa keetee dheen inni immoo yeroo sadii ajjeese. Mandellaan ilaalcha kanaan hidhamee garafamee dhiibamee yaanni kun isa keessatti waan biqileef caalee moo'ee seenaa hojjetee jira. Ani muummicha ministiraa ta'uu hin dandeessu ati bitamuuf malee bituuf hin qophoofne ati xiqqoodha ati hin beektu gaafa naan jedhan kun arraa kana hunda. Jecha kana hundi abbaatti deebiseen karaa koon deemaa ture. Kanatu asiin naga'e. Harroo sagalee baay'ee dhagahama olii gadi. Inni kee hundi mirqaanuma barreessaa oola. Kana hunda deebisaa oolan hojii hojjechuu hin danda'u. Ani seenaa hojjechaa jira. Seenaa hojjechaa jira naannoo keenya keessatti fakkeenyaaf waggoottan tokko darbe keessatti piroojektii 4,000 waggaa 10 ol dhaabbate. Piroojektii xixiqqaa amma guddaatti raawwannee eebbisisaa jirra. 4,000 ol. Mana barumsaa ta'uu danda'a. Hospitaala xixiqqaa ta'uu danda'a. Gamoo garaagaraa ta'uu danda'a. Hojii baay'ee jalqabamee dhaabbate finneetu eebbisaa jirra. Deemaa itti ilaalaa sinis seenaa guddaadha kun. Jalqaboo osoo hin taane fixuu akka dandeenyu agarsiisaa jirra. Finfinneetti wanta hojjechaa jirru abbaan barbaade dhufee kan buqqisuu danda'u miti. Seenaa hojjechaa jirra. Seenaan kun bu'uuraa kan taa'uudha kan mul'atudha. Abbaan barbaade yoo dhufe. Xureessuudhaa tattaafachuu danda'a balleessuu hin danda'u. Kanaaf hojii koorratti mul'ata koorratti yaada koorratti xiyyeeffadhee hojjechaa jira. Maaliif ani umrii koo guutuu as taa'uun barbaadu takkatu hojjedhee bu'uura kaa'een deemuu barbaada. Amma sanatti immoo warra odeessu wajjiniin gabaa isaanii oolee yaada isaanii dhaggeeffachaa isaaniif deebii kennuu keessa oolan oole hojiin kun abbaa dhaba. Kun uummata Oromoo hundaaf barumsa guddaa ta'uu danda'a. Kan nu arrabsuu barbaadu. Kan nu cabsuu barbaadu kan nu dhiibuu barbaadu akka Oromootti isa ta'u akka biyyaatti Itiyoophiyaan piroojektii laga hidhaa abbayyaa yaaduu hin dandeessu hin qabdu jedhanii kan hubatan jiru. Amma sammaa kana misir piroojektii dachaa 5 fedhii ishee ol kan ta'e hojjettee Itiyoophiyaan jetti fedhii keenya akka nama murteessu arraboota akkasiif deebii kennuuf yeroo balleessuun barbaachisaa miti. Mul'ata kee yaada kee qabatteetu xiyyeeffattee deemtee sana galmaan ga'uu dandeessee jennaan oolee bulee inni si arrabsees. Innis komates innis jibbees harka kenna inni afur immoo moonee harka kennisiisnee jirra ammas immoo waan bu'uuraa hojjennee harka kennisiisna kun shakkii hin qabu akka moonu beenna mul'ata keenya beenna akkaataa hojjechaa jirus beenna kana hojjechuudha dandeetu maqaa baasaa yoo ooltee maqaa kee hammattee teessaa maqaa kee hojiin dhimma hin qabu dubbii kee hojiin dhimma hin qabu warra na arrabsuu fedhii hin qabu akkasitti miti kan hin guddadhe an hojii hojjedhee waan seenaa keessatti midaalamee dhaloonni. Hojii jechuun kana jechuu danda'u moo hojjechaa jira yaadaanis dhaabbileedhaanis
waan mul'atunis OBN deemee ala intootoo waan fakkaatu intootoo hojiin hojjenne suni dhugaa dubbachuu Washington DC London deemtee argachuu hin dandeessu deemaa laala hojii addaa hojjenne biyyi kun akka danda'u hojjechuu akka dandeenyu jijjiiruu akka dandeenyu mul'isaa jira kun akka biyyaatti bal'achuu qaba badhaadhinni sadarkaa biyyaatti dhugoomuu qaba kana gochuuf. Bakka tokkotti shaakaltee hojjettee xiqqoo irra jalqabdee bal'isaa deemta al tokkoon biyya guutuu jijjiiruu hin danda'amu biyyi jijjiiris hin jiru akkaataa kanaan deemaa jirra injifannoo guddaa guddaa kan saba keenya boonsu biyya keenya boonsu hojjechaa jirra nus immoo gammachuu guddaa hojjechaa jirra bakka arrabaan jiru bakka hojii waan jirruuf bakka waan guyyaa guyyaa mul'atu guddatu keessa waan jirruuf gama dinagdee waan goone beenna gama homaa horaatii waan goone beenna gama siyaasaatii waan goone beenna baay'ee gammanna. Injifannoon kunis immoo oolee bulee hunduu kan itti gammadu akka ta'u abdii guddaa qabna. Kallattiin qabsoo Oromoo kanaan booda maal ta'uu qaba? Wanni uummata Oromootiif dhaamtan maaltu jira? Uummanni keenya duudhaa addaa, seenaa addaa, beekumsa addaa, jabina addaa qaba. Namni jijjiirama fidee eenyummaa ofii ijaaruu barbaadu jalqaba eenyummaa ofii sirnaan baruudha. An bashaashaallaa dhalachuu koo dagannaan abbaa fiixaarraa dhalachuu koo dagannaan guddisa koo dagannaan of dagannaan Oromoo ofiis hin ta'u biyyaa ofiis hin ta'u. Waa'ee kee hunda beektaa jechuun miti waa'ee kee qorattaa hin gaafattaa hin dhaggeeffattaa Oromummaa keessatti waan guguddaa baay'eetu jira Oromoon saba injifatee fagoo deemuu danda'uudha kana gochuuf tokkoffaa tokkummaa isaa eeguu diinaa wajjin dhaabbachuu osoo hin taane tokkummaa isaa eeguu lammaffaa dhudhaalee Oromoo qabachuu hammachuu jaallachuu nyaachisuu gaarummaan badii hin qabu. Waan gaarii hojjetteen dhabdu soba kun dhiyeenya tokko waan tokko dubbiseen jira mootiin tokko biyya bahaa keessatti ijoolleen qabu waraqata tokko irratti dubbise dulloometu aangoo isaa dabarsee kennuu barbaada ijoollee dhaaltu waan hin qabaanneef uummata hundaaf umriin keessan asii hanga kanaa kan ta'e. Beekumsi keessan muuxannoon keessan akkas kan ta'e kottaati dorgoma gaaffiif deebii qabna nama sirnaan gaaffiif deebii sana darbe aangoo koo fudhataa jechuun beeksisa baasa gaafa beeksisa baasu namoota baay'eetu yaala garuu kan mucaa tokkoon sitti hima mucaan tokko jireenyi isaa magaala guddattii biyya sanarraa fagoodha guyyaa guyyaan jooraa hojii baay'ee hojjeta garuu immoo qarshii hin qabu hin hojjeta hin qooddata hin hojjeta hiyyeessa nyaachisa. Hin hojjetaa harka qalleeyyii gargaara kana keessa gaafa labsiin kun ba'u rakkate qarshiin qabu wayyaas hin bitanne karaansaas karaa fagoodha galaa qabachuun qaba akkaataa kamiin deemee bakka kana qaqqabuu danda'e soo yaadee jiru booddee murteeffate halkanii guyyaa hojjedheen amma ta'e wayyaa koo jijjiirradheen galaa qabadheen deemee wantattii kana yaaluun qabaa'edha hojjetee wayyaa tokko bitatee galaas qabateetu gara magaalaa guddattii biyya sanaa deema. Osoo adeemaa jiru guyyaa baay'ee fudhata karaansaa magaalattii bira gaafa ga'u jaarsi dulloomaa dadhabaan tokko ciisanii sagalee qallaatiin ilma koo na bira hin darbin beela'een jira qorris na ajjeesee jira bakki kun hin qorra hin rooba na gargaari jedhuun mucaan kun kennuun gargaaruun gaarummaan dhiiga isaa keessa jira bakka itti adeemaa jiru sana hin dagate. Akka itti rakkatee galaa sana sassaabbachuu qabachuu dandeessi hin dagate yeroo sanatti dagateetu yaabbaa koo hidheetu wayyaa isa baasee itti kenne galaa qabatee sitti kenne nyaadhaa jedhees biraa deema xiqqoo dhibeetu yaadata edaanni rakkatee hojjetee wayyaa bitatee galaa qabateera galaansaas hin jiru wayyaasaas baafatee kennee jira amma maal hin godhaa jedha magaalaa bira ga'ee hin jira akka mootii bira hin deemneef wayyaan kun jiru. Dubatti akka hin deebineef kaayyoo qabaddee dhufee hin jiru maaluma godhee xiqqoo yaadeetu eeganas ga'e darbuus darbuu baadhus geeman waasaa ilaale deebi'uu naa wayyeetu gara masaraatti deema gara masaraatti gaafa deemu as taa'ii asiin darbii achi taa'ee namoonni keessummeessan eega tursiisan booddee gara galma tokkotti galchuun
gaafa galchan mootiin biyya sanaa taa'ee jira bakka kabajaa. Mucaan kun gaafa galaa deemu lapheen isaan haa dhufetu gaafa namicha argu baay'ina. Ittiiqaa gaafa deemu mucaan kun boo'ichatti ka'a. Yaa mootii maalan balleesse? Maalan godhe? Maaliif kanaan na qorattu? Mootii sanatu sila kadhachaa ture. Maaf na qorattu kanaan? Humna akkasii yoo hin qabu qorannaan akkasii kun maaf narratti ta'ee hin bu'aa mucaan? Yaa ilma kookottu jedheen. Kabaja kana wayyaa kana uffadhee osoo karaarra deeme namaan kadhadhe kan qaban dhiisi kan hin qabne kadhatanii liqeeffatanii naa kennu. Namni nama ta'uusaa baruu kan hin danda'u kabaja koo wayyaa koo jimmiti jedheeni yeroo baay'ee taa'eera. Namoonni baay'ee yaa jaarsana namaa hin qoostaayi mootii bira deemaa jira inni bira darbu jedhe. Gaafa deeman gaafa gaafiif deebisan deebisuuf deeman jaarsi kun maal ta'e hin qoostaa yeroo hin qabnu mootii bira deemaa jira fiigaa deemu si duwwaatu dhaabbateetu waan qabdu naa qooddee nama akkasii laphee akkasii hin barbaada waan ta'eef har'aa kaastee mootii. Mucaan kun gaarummaa kana qormaata san darbuuf guyyaa sana yaadee itti malee itti akeekkatee miti kan godhe dhiiga isaa keessa jira eenyummaa isaa keessa jira awwaluma irraa kaasee mucaan kun gaarii ture qooduu kan beeku ture. Muuxannoo isaa beekumsa isaa awwala jalqabaa sanatu guyyaa kana ceesise. Ammas Oromoon beekumsa isaa awwala eenyummaa isa jalqabaatti deebi'u qaba. Eenyummaan keenya ni jalqabaa. Kennuudha, hammachuudha, gorsuudha, guddisuudha, harma hoosisuudha. Isa goonaan fagoo deemna. Isa dagannaan injifannoon hin jiru. Oromoon oromummaa isaatti deebi'ee, aadaa isaatti deebi'ee, eenyummaa isaatti deebi'ee yennaan na'amanii Oromoon kana booddee hin cabu. Oromummaa dagachuun garuu baay'ee rakkisaadha. Oromummaa jechuun qooddachuu jechuudha, hammachuu jechuudha, kennuu jechuudha. Achi keessattuu orma Oromo gochuu jechuudha. Inni ammaa Oromoodhaan Ormeedha. Oromoodhaan Oromoo jechuudhaan fagoo deemuu hin dandeenyu. Orma Oromoo gochuudhaan fagoo deemuu dandeenyu. Jaallachuudhaan hammachuudhaan fagoo deemuu dandeenyu. Oromummaa keenyatti deebine hojii keenya hojjenne injifannoo fiduu dandeenya kan jedhu amantaa guddaan qaba. Kan biraa Oromoon hacuucamuu argee jira. Garafamuu argee jira. Arraffamuu, xiqqeeffamuu, gadi dhiibamuu argee jira. Nu xiqqeessaa ba'aniim, nu arrabsaa ba'aniim, nu jibbaa ba'aniim, nu tuffachaa, nu gowwomsaa ba'aniim. Waan gadhee sana kaleessa nurratti raawwachaa ture saba biraarratti raawwachuuf adeemuun sirrii miti. Nurratti waa baay'eetu ta'e namni kun Oromummaadhaan miila ofii dhabee jira. Kan maraatee jira. Kan harmeen ilma ishee dhabdee jirti. Kan hidhamee waan meeqa daraaramee jira. Biyyaa badee kan bade kan rakkoo meeqaaf meeqessa baay'eetu jira. Isa akkasii rakkoo akkasii saba biraarratti gochuuf adeemuun barbaachisaa miti. Kun Waaqa Oromoon amanu wajjinis wal dhibsiisa. Oromummaa isa awwalaa isa jalqabaarras fagoo nu maqsa waan ta'eef Oromummaarraas maquu hin qabnu waaqaanis adda ba'uu hin qabnu kan injifannoo nu kenne Rabbi waan qabsoof nu waamite nuti iskiriptoota an galleemu waan waraanaa hin qabnu Rabbi nu gargaare dagachuu hin qabnu kana. Rabbi immoo kan nu gargaare haqaan tajaajiluuf malee hatuufis miti sobuufis miti kan biraa dhiibuufis miti hin dhiibnu hin hannu. Hammannee hunda qabannee sirna dimokiraasii uummanni keenya jalqabarraa uume sana Itiyoophiyaa keessa dagaagsuu hin danda'amu. Dimokiraasiin Itiyoophiyaaf hin barbaachisa. Walqixxummaan hin barbaachisa. Bilisummaan hin barbaachisa. Kun Oromoof miti hundaaf barbaachisa. Yoo ollaan nagaa buluu baate akkamitti nagaan bultaate? Ollaa nagaa bulchuun baay'ee murteessaadha. Ollaa wajjin nagaan bulla akkaataa kanaan deemnaan sabni kun qabsoon isaa fagoo deemuu danda'a. Biyyi kun fagoo deemuu danda'a. Qabeenya baay'ee qabna. Dandeettii baay'ee qabna. Tokkummaan keenya eegamee. Wal jaallannee wal gargaarree adeemuu dandeenye jennaan fagoo deemuu dandeenye. Inaaffaan jiraatee onnaanoo inaaffaan nama nyaata inaaffaan kaansariidha. Inaaftee jennaan hattee jennaan sobdee jennaan guyyaa tokkoof gowwomsuu dandeessa fagoo gowwomsuu hin dandeessu inaaffaa of keessaa baasu. Maaliif aangoo kan namaa kennu Rabbi waan hundaa inaaftee hin dandeessu wal gargaarteetu injifannoo kan horii ni goota. OBN abbaa dulaa qofaasaa hin dhaabne. Abiyyi qofaa isaa hin dhaabne, Abarraa Haayiluu qofaa isaa hin dhaabne, Warqoo Gaachanaa qofaa isaa hin dhaabne. Namoonni baay'ee jiru. Waliin ijaaranii asiin ga'an Oromiyaanis akkasi biyyis akkasi waliin dhaabbachuun baay'ee murteessaadha. Inni ammaa kun xiqqoo karaarra maqaa waan jiruuf adeemsa akkasii keessaa Oromoon bahuu qaba. Oromummaa isa jalqabaatti deebi'uu qaba. Isa godhee jennaan injifannoon keenya fagoo deema. Bu'aa guddaas hin buusna.
dhaloonni egarees immoo waan guddaa nurraa barata. Saba cabsu, saba dhiibu osoo hin taane, saba hammatu, saba jaallatu, saba namaaf qooddachuudhaaf qophii guddaa qabu ta'uusaa agarsiisuu danda'a kan jedhu amantaa akkasiin qaba. Kana goonee jennaan fagoo adeemuu dandeenyu kan nu baasus immoo kana. Egaan Dr. Abiyyi Ahimad as istuudiyoo keenyatti turtii yeroo dheeraa yeroo keessan qaalii irraa nuuf qoodanii nu waliin taasistaniif maqaa uummata Oromootii fi OBN guddaan sin galateeffadha. Uraa bulaa deebanaan isiniin jedha. Uraa bulaa galatoomaa jabaadhaa. Isinis mul'inni keessan guddaadhaaf fagoo adeemuudhaaf hojii guddaatu isinirraa eegama. Egaa jabaadhaati OBN kana Afrikaa guutuu kana addunyaa guutuu godha. Oromummaaf aadaa Oromoo akka addunyaatti akka Afrikaatti dagaagsuu keessatti gahee keessan taphadhaa jechuun barbaada. Ulfaadha. Ulfaadha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtii yeroo dheeraa Dr. Abiyyi Ahimad faana taasifne kanumaan xumurreetii jirraa qophiin OBN kan biraan itti fufuu turtii gaarii.